Cumani hoteela don corona nyette beda. Don corona kuruma. Amma arrange da beita ma fa kasin yetti ancim don corona balati nan je. Albala nan je. Amma wa mila lama qabu hademu khamata gubarra wan dima qabu gafa qabu. Milalam? Ega milalam gafa qaba dima da gafni isa afani lafa haqa. Kormaluku. Bisa kotani bilcheesanii mumuranii nyaatu. Bakule. Akam jirtan kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment kun qophii keenya adda bashannanaa fi taphoota garaagaraa irratti xiyyeeffatu qabanneetiin ibdaanee jira. Hanga dhuma sagantaa teenyatti nu faana turan nafeerraa teenyatan kabajaati. Qophii teenya irraa keessatti gaa akkuma agartan hojjettoota Forex hedduu bakka kanatti walitti qabnee dhufnee jira. Qophii kana keessatti taphoota adda addaa akkuma kanaan duratti isiniif dhiyeessinaati nu wajjin bashannanaa yeroo gaarii akka qabaattan abdii dhagoona hanga dhumatti ammallee nu faana tura. Tolega bagana gan duftani bagana me qophii irraa keessatti ammoo taphoota garaagaraa kana dura turanii fi adda ta'anillee qabannee dhufnee jira. San duratti keessummaa haarawaa dura iskiriina keenya irratti mul'atu tokkotu nu wajjin jira. Isaa wal barreeti isinitti deebina. Tole bagana gan duftu obboleessa. Bagana gan duftu. Me daawwattoonni keenya maqaa keetii fi eenyu akka taate haa beekaniiti itti nurraa himime. Okay, ani Sabambo Firisa jedhama. Social media irratti Sabambo Firisa jedhamee beekama. Maqaan koo Rooba Abbaa Biyyaati. Bagana gan duftan. Ande maqaan kee Roobadha? Maqaa isaa goonoo tarii Rooba Abbaa Biyyaan jedhama. Team Forex Entertainment ila bagana gan duftan. Tole hedduu takka galatoomii bagana gan dhufte. Tole gara biraatiin qophii teenya kanarratti arraan tana hojjettoota dhammoollee keessaa falmataanis nu wajjin jira. Mee falmataa bagana gan dhufte illee Bagana gan dufte. akkasuma asuu fi isaa akkasuma wajjin jiranii qophii keenya jalqabuun duratti mee gaafii takka takka isin gaafadhaatiin gara qophii keenya takkaa'uu tapha itti aanutti dabarra asurraa eegallu mee osoo rabbiin waan lafa kanarraa barbaaddu lafa tanarratti argachuu barbaaddu keessaa waan barbaaddu na gaafadhu jeessa kan tii 15 qofatti kan maal gaafatta? Jannat addunyaa irratti moo? Addunyaa irra jannataa jira. Addunyaa irratti nagaa. Sagantii 15 qofa qabda daf. Sagantii 15 qofa. 15 qofatti kan neeti rabbiin ammumatti godha sagantii 15 qofatti naa himitin jaa. Ilmoo. Gara qophii keenyatti seenna. Qophiin keenya irraa tapha addaa tokko qabna. Tapha kana keessatti namni tokko jechoota 5 kennamaa fi jechoota 5 iskiriin irratti mul'atu kana sakandii 50 keessatti gaafii takka sakandii 10 keessatti ibsuu qaba. Jecha isaaf kenname ibsuudha qaba. Jecha kun ogaa isaaf kenname jecha kun maal akka ta'e ibsuudha afaaniin. Garuu jecha san yoo maqaa dhahee namni tokko disqualify takkaa'u gaafiin sun exit ta'a jechuudha. Jecha san osoo afaan dhoonne jecha san explain takkaa'u jecha san ibsuu jechuudha. So isin lameen wal gaafatanii isin lameen immoo wal gaafatanii mee eenyurraa eegalu tiimii kamirraa? Tole ayyaa asirraa eegallu. Waan miila lama qabu hadeemu kamataa gubbarraa waan diimaa qabu gaafa qabu. Milalam? Ega miila lama gaafa qabaa diimaadha gaafni isaa afaaniin lafa haqa. Adurreen waan hunda nyaata. Ndaaqoo lukkuu. Lammaffaan nama lama gisee walitti dhufe wajji haasee walitti dhufe. Salaamu alaikum. Yaala. Namni lama gisee dhalaa fi dhiira walitti dhufanii walitti haasa'anii waa uuman. Jaalan. Ani gisee nyaata godhachuuf fedhu shunkurtii xiyya cireetiin keessatti darbee daakee keessatti darbee daaka.
شنكرتي كنت زيتي خايسة دربيدا داخل Tisbihee. Kaan dhufee jira. Tole gaafiilee shanan takkaa'u jechoota shanan siif kenname keessaa gaafii lama argatee jira inni. Na gaafii qabxii lama qabateen jechuun ammeesini. Tole mee falmata namni tokko namni ati hin jaalan na fuutamoo ifin ajjeesa osoo hin jee ati hin jaalattu nama kana maal goote namicha intala san hin deebi fajjeeti jettaa moo ifajjeesu irraa osoo hin jaalannin fuudhi jetteeti. Ani hin jaaladhu. Wareegatu goote. Ishiin ammoo jaalatiyyaaf ifajjeesuu filatte nan fuudha. Amma lubbuu nama sadii gaaga'urra sababaa kiyyaan gaaga'amurra fuudhee nama san adeemsa keessa akka ishiin na jibbitu godhuutu irra filatama. Malee nan hin jaaladhuumi nin fuudha. Ergan fuudhee booda immoo wajji fuudhee jireenya eegalee. Ergan jireenya eegalee immoo jireenya adeemsa bultii kana keessatti dhiibbaa irratti uuma. Maaliif hin jaaladhu gaa jalqabaa lubbuu ishii balaa rufuun fuudhe malee. akkasitti dhiibbaa uumuu fi nama ajjeesuu Ishiin as booda ofin ajjeeftu bara jibban keessatti uumuu jira malee akka ishiin ifin ajjeeftu jibban keessatti uumuu jira akka ishiin hojii jiraattu kana. Keessanii yoo hammaatu dubbii. Ifin ajjeestu yeroo san maalumaa qiyyaasa erga bultiin hojii eegalti booda irraa haddaran barti waan ta'eef. Erga bultii keessa seentee kaatiitii akkasiin si jibbitu waa Akka ishiin jibbitu bakka babballeessitee. waa guguu godha si galee malee. San booda yoo ifajjeefte hoo. Ifin ajjeeftu Dabiraatis erga si fuudhe. Tole amma carraan keessanii. Wanta kataa asii haatee bakka biraa dhaquudhaaf itti fayyadamtu. Konkolaataa. Dabri wanta katan wayita beelotte walitti nannaqamtu midhaan jirarraa maalirraa Qimamii. dabri wayita reakshin nama wajji uumtu takka nama jaalattu wajji yaani kennaa waan akka maal Jaalala. dabri telefoona itti fayyadamtu wanta barbaadu Googilii. asirratti Feesbuukii. no Suuraa. no Hayya. mana keessa wayita jirtu wantoota miidhaan irraan ga'uu baatan wanti akka irratti Kaan dhufee jira. Jechoota shanan isaaniif kenname keessaa tokkollee hin deebifne isaan qabxii lama qabanii isaan ammoo duwwaadha jechuudha. Tole mee Isaaq ati amma rifeensa akkuma mul'atu gaa rifeensa kee hin jiru. Rifeensa kee dhaabbachuudha moo kiraashii ta'e fuudhuutu irra filatta. Amma rifeensa itti dhaabna moo nama kiraash nama haalan nama garuu akkanuma laaltee jaalattu jiraame nama kan osoo hiyyatee takka osoo fuudhee jettee hawwitu ni jiraame. Nasa kan kee dhaabbachuu wayyamoo nama. Kiraashii ta'e fuudhuu irratti wayyi. Jaaladhu fuuchuu na wayya. Moluu tanatti dhaabbatu Nama jaalattu beeki. Yaa. Nama jaalattu gosti jiru kiraashidha malee nama girlfriend amma hojii jirtu miti. Nama tokko dinqisiifattee akkanuma duubaa nama jaalattu hin jiru kiraash. Nama sana fuuchuu na wayya. Sababni isaa lakkii boo kanumaan nama hedduun na jaallataa jira waan ta'eef anis jaalladheen jira waan ta'eef sadarkaa kana waan dhiibbaan irratti uumuu qaba jedhee yaadu dubbii keenya irratti moduun kan koo dhiibbaan irratti uumuu sababni isaa dhiibbaan irratti uume namoonni tokko gaafan jalqabatti wal baru annama malaaxaan barbaadu naan jedhu garuu bulee keessa malaaxaa qabaachuu kan gootu iyyuu yaadatan inni akka anaati waan ta'eef yoon waanan qabu kanatti qaanfadhee jedhee namnis irraan natti qaanfachuu danda'a. Ani ittiin qaanfadhu waan ta'eef nan jaalladha waan uumaan naa kenne waan ta'eef baay'ee. Kanaafuu kiraashii fuudhuu yaa waan sana immoo. uumamaa si kana guyyaa keessaa fidde maluudha. Tole ammaan tana carraan isin lameeni. Bineensa miila 60 ilkaan 60 qabaa bishaan keessa jiraata. Wanni maalis wayi maqaan isaa raacha la maqaa isaan beeku. Okay. Darbii innaata ittiin argantaa innaata yeroo kana nama lama wal jaallatu argite kanatti ibsite dafi. Jaalala jeetiin ibsa jaarsa jaartii moo? Itti arganta ittiin. Ifin barga harkaan illee agarsiisuu dandeessa. Harkaan hundi. Okay jaalala. Mallattoo. Harkaan tuutee agarsiisuu dandeessa. Yes. Onne okay. Lafa keessaa qotanii bilcheessanii mummuranii nyaatu. Bakulee. Corokatti. Okay. Kiisi keessa galee akkana
godhee fuudhee okay tallajaa keessa kaa'amee bishaanii waliin qabamee wajjiifamee xuuxatama godhamee. Karamella. Tole egaa jechoota shanan ammaan tana isiniif kan nama keessaa sadii deebisuudhaan qabxii duraan qabdanii wajjin duraan lama qabdanii amma sadii shan argatanii jirtanii isaan ammoo zeeroodha. Inaariin erga dheere. Tole ati immoo sabaamboon mee mudannoo si mudate keessaa waan addaa tokko takkaa'u daawwattoota keenya bashannansiisaa jettee yaaddu. Okay. Mudannochi sirriidha. Mudannoodhuma durna qunnamedha afaan hin beeku. Amma bakka ta'e naqee mana firaan naqee deemuu gannati. Hin beekani. Hoteela wayii jira. Hoteela sana dhaqaniiti achira innaan intala tokko mana sana keessa jirti afaan hin beeku. Tun dabarfadhu. Afaan hin beeku jechuun afaan Oromooti moo afaan Amaaraa? Afaan Amaaraa. Hin beeku an diqqoon itti bu'e intala sanatti. Cikeeta hojjetti. Cumaanii hoteela donqooroo naan jette beektaa. Donqooroo gurgummaa amma aareen jira beektaa nama lukaandaa mana foonii keessa kan hojjetu jira Salamoon jennaan achi adeebee maaf akkasiin jetti ollaanuma sana gallamoo achiin namaa wajjin hin dhaqe maaf akkasiin jetti anchiin donqooroon ishi balaatii naan jedhe albalaan jedheen amma ani beektaa isasiin akka naan jette kana waan hin naan jette waan wallaalee fi aareen jira beektaa albalaan jedheen kanumaan dhumee bunaan na dhugan torban guutuu albalaan jedheen. Otu yalbala meni barku. Alilim jechuun kan. Alilim jechuun albalaan jedhee. Bala tani. Dubbite jedhanii guyyaa tokkotti biyyatti gaafa turani zimbal jenna al zimbal biyya. Pucci balinnan arkichi balinnan. Waan tokko bunaan dhugame jechuudha. Hoteelli sana geenye garaa hojii naqu amma yeroo naqu naqu jira. Bunaan na dhuguka. Akkasin ta'e. Naannoo keenyatti namni tokko gaafa dogoggoree waan ta'e wayii hojjete wanti haaraa wayii uumame bunatu dhugama nu biratti ollaan kun waamame amma fakkeenyaa ganamarra ollaan adda addaa kun waamameetuyyuu dabareedhaan wal bira deddeemee bunni dhugama. Yeroo sana keessatti bakka hamiiti gaafa wanti haaraan kun yoo jiraate achitti bunaan na dhugame jechuun isaa akkasii. Tole ammaan tana carraan isin lameeni. Muka guddaa qaba firiinsaa masaaqula fakkaataa quncifamee nyaatama. Haadha abbaa ilmoo obboleessa obboleetti walitti. Faamilii. Nyaata ittiin hojjetachuudhaaf qimamee waan arge ittiin nyaata bilcheeffachuudhaaf. Distii. Artistiidha beekamaadha barana wareegame. Hacaaluu Hundeessaa. Doktora kabajaa. Alii Birraa. Ganduun kana. Jira. Kilaasii tokko wayii keessa galeetan surree baafadheerran ta'a. Ammaam. Beekaa qabda malee. Muka guddaa qaba. Firiin isaa akka masaaqulaa fakkaata. Abukaadoo jettu. Basaaqulaa maali beeku bijaan? Akka basaaqulaa. Gaafiilee shanan keessaa gaafii sadii deebisuudhaan qabxii isaaniif kenname kudhan keessaa sekondii 50 isaaniif kennamte sekondii 100 keessa jechuudha. Wanni isaan argatan qabxii sadii qofa. Sadii fi isaan ammoo 5 kan injifate tapha kana sabaamboonii fi sulee jechuudha. Tole gaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment qophiin amma taphni amma hanga amma hordofaa turtan kana fakkaata. Ammallee qophiin keenya itti fufaa tapha biratti isin dabartanaati hanga dhuma sagantaa keenyatti ammallee nu faana tura isiniin jenna. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya qophii keenyatti bashannanaa akka jirtan abdii guutuu qabna. Qophiin keenya ammallee akkuma itti fufeetti jira tapha addaa tokko ammallee isiniif qabannee harkaa qabnaati gara tokko illee deemna. Egaa amma kanatti aanee sirba iskiriin irratti amma isin garsiisu kana fakkeessitanii takkaa'u sagalee isaa fakkeessan aktillee akka isaa gootan jechuudha sirbicha daawwanneeti sirbicha fakkeessan jechuudha.
terbaca dulu kita lalui cerita ni. Tolaga video aku mama ternyata hutan kana video kan egal udah famo arti kayaknya jera arti kayaknya kayak itu dah kan beli juga. Arti itu mah kira terbakar nanti lah. Alam mana perang tu aja tu mana lu. Cala be karena raya kan nanti kita keraya kan. Itulah itu mereka itu ada apa? Wahai lakanya, namun lera kawan jatuh. Senang apa? Namun lera kawan jatuh ni cakap wahai arti itu tu mereka itu ada apa mereka tu? Wahai arti gak, wahai berarti biar Arti itu kok arti jirtu tu pakai itu tu kok. Beku bos beku kaba. Baik. buat cakap selama di sini tahu je. Apa itu ya? Agan. Iya. Jangan kamu boy dah boy akan itu jerah. Aisyah, kan itu bangun dah. Mereka marah. konten. Ati rakote ke sebuah cerita bela kurban akhirnya jadi. Ampuai kita tembak. Atu dah terang. Kayak semangatnya mak kejulan lagi. Bini jalan lila lila. Toleh, ambil kerang kah? Siapa bambu ni? Besok bambu. Agak kami jam tu harus tu for entertainment kagantang kenya masyarakat iya foto aku metu foto jira kopi amet ni tahu kau tahu amet ni dia ni khidati nyutu jara frankesa irra walli se takau sagale tana irra fakesa kajau komenti jala tu berita Insya ku anak dah akasan Namanya segala si nata. Joko, namanya si Joko mesti jalan tijan. sagantang kenya amalle komenti foto jira taba bra toko kabnati amalle nufana tura Ega kami jam tu harus daftar kenya amma mo kanat ane mo taba ajaibat ko isni kabne dia nejra taba kana khidati namni vegetable athra jiru kana wal fakkese khajalat fi khubra wal fakkese pada asa kaba hanga isa wal fakkese netti kopin kenya khalit futa amalle angad umma sagantang ni tunfan tura
Tokko dhabe. Bem, oke. Oh. Egaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment qophiin keenya bashannanatti xiyyeeffatee hanga ammaa hordoftoota kana fakkaata. Qophii keenyatti hedduu akka bohaartanii fi hedduu akka bashannantan abdii guddaa qabna. Dorgomtoonni keenya irraa ammoo akka agartan kanatti badhaasa isaanii fudhatanii jiranii qophii keenya biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa akka tanuuf tura. Nageessitu.